Ashamaa harka fuunee dhaggeeffatootaa fi daawwattoota qophii argaa dhageetti. Qophiin kun torbanitti guyyaa 3 wixata roobiidhaaf jimaata isaatirraan kan isinii darbu qophii oduudhaa fi odeeffannooti. Qophii kanarratti saba keenya, biyya keenyaaf naannoo biyya keenyaa irratti hundaa'uudhaaf oduudhaa fi odeeffannoo torban kana yookaan gidduu kana ba'an keessa kan ijoo ta'anii walitti qabnee yookaan fudhannee irra deebinee bal'inaan kan ilaalluudha. Karaa biraatiin immoo oduu isin gurra isin hin buune ko'oommattanii ta'uu danda'a. Haalli isinii mijaa'uu dhiisuu danda'a. Oduu tokko hedduu hin dhagin isin darbeera ta'a. Jara sanas immoo gurra isin buusuudhaa fi kan irratti hojjannudha. Akkuma waliigalaatti oduudhaa fi odeeffannoo naannoo keenya, biyya keenya, saba keenya ilaallatu irratti hundoofne qophii isinii dhiyeessinuudha. Qophii kana kan qopheessine isinii dhiyeessinu Bafqaaduu Morodaatii fi Magarsaa Boonaati. Akkuma kanaan qophii keenya kan eegallu biyya keenya keessatti yeroo ammaa maaltu ta'aa jira, maaltu deemaa jira. Torban darbee asitti sagantaa keenya gaafa wixataa haalli teknikaa waan nu mijaa'uu hin dandeenye isin dabarsine jimaata jalqabnee egaa hamma har'aatti maaltu ta'aa jira waan jedhu keessaa waan ijoo ta'anii walitti qabnee isinii dhiyeessina. Magarsaan kana irratti qophaa'eera waan biyya keessaa irratti Magarsaatti isin dabarsa. Magarsaa waan harkaa qabdume nutti himi. Silaagaa haala biyyaatiin eegallaa yeroon biyya keessatti amma guyyaa 3-4 dabre kana haalli nagayaattis kakkaafamaa jira biyya keessatti. Keessattuu amma haala ammaan tana dhiyeenya kanatti ijoo ta'ee jiru naannawa lixa Oromiyaadhaa naannoo Wallaggaatti waan dhadhalachaa jiru mootummaan tana ijoo ta'ee hawaasa Oromoo keessa walii gaddeemee yaaddoo guddoos ta'ee jira. Kunis akka haaluma sanii wal qabatee magaalaa Naqamteetti guyyaa wixataarraa eegalee jalqabee jechuudha. Guyyaa hanga har'aatti wanni hojiitii fi daldallinii fi konkolaatonni fi wannummaan silaa hojjetamu dhaabbattee jirti. Kunis duula lagannaa hojiidhaatti fakkaatti akka himanitti guyyaa 3 itti fufee jira. Haala kanaan wal qabatee sochiin mana barumsaatii fi wanni geejjibaatis wanni waajjirri mootummaatii fi manneen daldalaa manneen akka baankiitii fi kunis waan akka illee akka hin jirretti kantiibaan magaalaa Naqamtee gabaasee jira oduudhaaf. Haala kanaan wal qabatee guyyaa kaleessaa itti aanaa bulchaa aanaa gootuu Jiddaa qaamni hin beekaminiin rasaasaan rukutamee dhawamee mana hospitaalaa eega dhaqee booda achitti lubbuun isaa irraa bahuutu simama. Gurbaan dargaggeessi tokkos akka xiyyiitiidhaan miila keessa dhawametti himama jechuudha. Haalli naannoo Naqamtee jiruu fi naannoo lixa Oromiyaa jiru walumaa galatti ammallee tasgabbii gahaa argachaa hin deemu. Yeroo ammaa karaa mootummaan bulchiinsa Oromiyaatii fi bulchiinsi Benishaangul Gumuz baqattootaa fi warra qe'ee jireenya isaanii irraa buqqa'an godaanan qubachiisuudhaaf tattaafatan kana keessatti haalli adda addaa uumamee daandiileen garaagaraan cuccufamaa jirti jechuudha. Haala nagaa laalchisee karaan san ammallee rakkoo guddoo keessatti himamaa jira. Haaluma kanaan wal qabatee akkuma ammaan dura gabaasaa turretti ammaan dura gaafa abdii illeen aangoo bulchiinsa Somaalee irra ture humni poolisii addaa jedhamtu naannawa daangaa Oromiyaa cehuudhaan rakkina adda addaa uumaatee turte. Humni san ammallee faffacaatuun ta'an poolisii liyyuu poolisiin irraa facaate ammallee tasgabbii argachuu dhabuudhaatu jira. Naannoo Baha Oromiyaatti naannoo Baabbileetii fi kanatti rakkoon guddoon akka jirtuu fi keessattuu naannoo lixa Oromiyaadha. Karaa Gooroo Guutuutii fi kanatti rakkinni guddaan akka jiru namallee dhugaa akka itti banaa jiranitti odeeffamaa jira. Tasgabbii gahaa argachaa hin jiru jechuudha. Naannoo karaa Baroodaatii fi kunis. Haala kanaan humni poolisii addaa faffacaatuun tuni amma Oromiyaa biraas dabartee bulchiinsa Affaaritti seenuudhaan guyyaa lamaan dabre kana lola gurguddaa walitti banaati jedhanii akka oduun jettutti namoonni amma lola dhiyeenya kana naannoo sanitti banamee wal qabatee ajjeefame 18 olillee ja'ameeti himama. Guyyaa kaleessaa uummata bakka takka taa'utti dhukaasni banamee akka ajjeefamanitti namni duutii irra geessetti himameeti jira. Lola kanarratti uummata taa'u kana meeshaa gurguddoo laawuncharii fi waan akka baazuqaatiin uummata taa'utti ka darbatanii uummata ajjeesanii fi namni hedduuleen akka madaa itti gabafamaa jira. Liyyuu poolisiin tuni bulchiinsa Affaar yeroo seentu alaabaa bulchiinsa Affaar buusuudhaan alaabaa bulchiinsa Somaalee dhaabaa akkasumatti illee
abdii illeen hooggana keenyaa hidhaa bahuu qaba jechuudhaan dhaadannoo dhaggeessaa akka turanitti himamaati jira jechuudha. Haalli ammaan tana bulchiinsa Oromiyaa qofa osoo hin ta'in bulchiinsa Afaarittis akka dabretti gabaafamaati jira. Gaafa hanga facaatuun liyyuu poolisiin tuni karaa tokkotti tasgabbootutti rakkoon naannoo sanitti akka hin dhabamnetti himamaa jira. Akkasumatti daangaa Oromiyaa hundatti sodaan guddoon akka jirtutti gabaafamaati jira jechuudha. Karaa biraatiin yaaddoon cimaan jiru haala walitti gaarreeffachuu fi waliigaluu dhabuu ODP takka dhaaba OPDO duraanii jechuudha. ODP fi adda bilisummaa Oromoo irratti waan ammaan tana biyya keessatti odeeffamoota hedduu yaaddoo ta'ee namni kanuma miidiyaa adda addaatii fi quunnamtii sabaahimaatii fi akkasumas illee sooshaal miidiyaa irratti kanuma irratti waliin yaada jijjiirrachaa jiranii. Kunis yeroo ammaa tana keessatti yeroo Oromoon tokkummaa mooraa tokkummaa qabsoo Oromootii fi akkasumas illee keessatti uummanni Oromoo akka uummataatti tokkummaadhaan cimee gaafii guddaa tokkummaa dhiyeessaa jiru kana keessatti dhaabonni lamaan walii galuu dadhabuudhaan rakkinni akka jirutti uummanni yaaddoo guddoo keessa galaata jira. Kunis bara ammaan dura 90 keessa rakkoon turteen rakkinni qaama dhaabota siyaasaa Oromoo gidduutti rakkoo turteen gaaga'amni guddaa waan uummatarra ga'eef uummanni yaaddoo fi jiila guddaa keessa waan jiruuf akka tokkummaan uumamtu irratti dhiibbaa guddaatti godhaati jiran gara uummataatii fi karaa manguddootiin akkasumas ammallee karaa hayyootaatiinis godhamaati jira. Haaluma kana wal qabatee akkuma amma dura gabaafnetti dhaabni lachuutu ibsa haala yeroo irratti amma dura baasuu isaanii gabaasuun keenyas ni yaadatama. Kanaan wal qabatee guyyaa har'aatis Addisuu Araggaa miseensi itti gaafatamaan ijaarsa uummataa baadiyyaadha. Obbo Addisuu Araggaadha ibsa gaazexeessootaaf kenneeti jira haala yeroo ammaa kanarratti. Akka ibsa Addisuutti karaan nagayaatiin qabsaa'uu irratti adda bilisummaa Oromootii fi mootummaan Itoophiyaa akkasumas ammallee dhaabni isaanii akka irra walii galan himuudhaan wanni irratti walii galan dhoohisaa osoo hin taane ifa akka taatee fi wanni dhokattuun akka hin jirretti inni gama isaatiin ibseeti jira. Kunis waliigalteen guddoon karaa nagayaatiin qabsoofne jedhanii galuudhaa irratti waliigallee waan jiru mataa isaa keessa kaase. Haa ta'u immoo haala saniin eegaa waliigalteen uumamtee booda waraanni adda bilisummaa Oromoo Asmaraarraa warri qawwee hiikkatanii galan eegaa mooraa Ardaayitti akka mooraa naannoo Shaashamanneedha. Ardaayitti galanii leenjii eegalanii booda guyyaa 15 keessatti rakkoon hundinuu akka hiikkattuu fi akkasumas ammallee waraanni adda bilisummaa Oromoo kan biyya keessa jirus akka mooratti deebi'an irratti saganteeffachuuf irratti waliigaluu irraan kan ka'e qabuudhaan akka irra hojiitti seenanii sanii alatti immoo lafarra harkifannaa haala adda addaatiin mooraatti galuu dhabuu waraanni adda bilisummaa Oromoodha argamu himuu isaati. Karaa biraatiin ammas hayyu dureen adda bilisummaa Oromoo Daawit Ibsaadha. Waraana Asmaraarraa dhufe mooraa leenjii Ardaayitti leenjiin kennamtuuf irratti akka qoqqoobame koreen dhaabbattee gama lachuutiin akka leenjiin kennamtu irratti waliigaluu isaanii ibsuudhaan ammoo akka koreen adda bilisummaa Oromoodhaa dhayxee mooraa san dhayxee waraana ilaalle dhorgamuu ibsee ture Daawit Ibsaadhaati. Ammoo karaa Addisuu Araggaatiin akka jirutti koreen jaaramte keessaa itti gaafatamaan miseensi koree hojii gaggeessituudha. Shanee gumiidha. Ibsaa nagayoodha. Koree san keessaa tokko waan ta'eef jecha mooraa Ardaayitti dhaqee waraana san laalee to'atee akka deebi'etti akka dhagaatti lafa kaa'atee jira. Walumaa galatti egaa haalli akka Addisuu Araggaa jirutti osoo wal ta'een karaa nagaatiin qabsoo goona jennee yaadnee jiru bifa haaraan waraana akka wabootti ijaarrachuudhaa yoo ta'u naannoo Oromiyaa bakka takka takkatti mul'achaa jiraachuudhaas seeti jira. Walumaa galatti egaa akka yoo haalli waraana karaa nagaatiin qabsoofne eega jedhanii booda karaa nagaatiin qabsoofne jedhanii waraana ijaarrachuun sirrii kan ta'initti ibsuudhaan ammallee taanaan akka dhaaba isaaniitti walii wajjin karaa nagaatiin akka qabsaa'anitti hojii hojjechuudhaaf qophiirra jiranitti ibseeti jira. Suni gamni lachuutu walumatti qubalachuudha. Addi bilisummaa Oromootis karaa isaaniitiin qophii ta'uudhaa fi qophiin garaan akka gama isaaniitiin jirtutti akka jirtutti itti himamaati jira. Walumaa galatti egaa dhiyeenya kana miidiyaa irratti wanni mul'atummaas qaamonni garigarii dargaggoonni garigarii warri hidhannoo qaban hidhannoodhaan daggala seenanii qabsaa'aa turan ammaan tana deebi'anii karaa nagaatiin qabsoo goona jedhanii akka galaa jiranis miidiyaa irratti ni mul'ata. Obbo Addisuunis haga nama miseensi 100 ol ga'u karaa nagaatiin qabsoo goona jedhanii hidhannoo lafa kaa'anii
hawaasatti fi manguddootti ka galanii jiranitti ibsarratti kennee jira. Haala kana gaalaalchisee dhawaata waan guddina jiru fuula dura ilaaluuf waan dhalatu fuula dura ilaaluuf jechuudha. Garuu uummanni Oromoo ammallee karaa manguddootii fi karma jiruun naganyanii fi rakkinni akka hiikkatutti irratti iyyachaa jiran keessattuu yeroo ammaa kana keessatti Oromoon ifummaa walirra bobbaatee wal ajjeesuun akka hin barbaachifnee fi akka qabsoodhaafis jijjiirama dhufe kanaafis bu'aa akka hin qabnetti iyyachaa jiran jechuudha. Garbaraatiin Bafiqaadu oduu takka tan miidiyaa sooshaal miidiyaa irratti guyyaa kaleerraa eegalantee bahaa jiru takkaatu jira. Kunis maali? Viidiyoo takka qopheessanii yuutuubitti qopheessanii sooshaal miidiyaa irratti naannawa Shashamanneetti dargaggoota nama manguddoodhaa keessatti warra amantii akka sheekaatti amantii islaamaa uffata islaamaa uffatan tumuu reebu lafarratti darbu waraabamte takka tan haga xiqqoo tokko deemtu takka maxxansaniiti hanga daqiiqa 3 deemtu takka maxxansaniiti jedhanii wanni kun sooshaal miidiyaa irratti hedduu wal falmisiisaa fi mormii haala adda addaa kaaseeti ture. Kunis namoonni wanni kun yeroo ammaatti akka ta'etti maxxansan garuu akka kantiibaan magaalaa Shashamanneetii fi hogganoonni adda addaa magaalaa Shashamannee irraa ibsa kennanitti haalli kun waan ji'a lama dura ta'ee fi waan bubbulee ta'uudhaan haalli kun sun irratti taa'ame warri majlisa islaamaa kan itti gaafatamoonni islaamaa Itoophiyaadhaa warri majlisa islaamaa naannoo sanitti walgahii godhachuudhaaf dhaquu isaaniitii fi akkuma beekamutti gaa majlisa keessatti rakkoo nama duraas rakkoo guddootu jira. Kunis yeroo bara 6-7 dura majlisa humniti qabattee jirtuu fi warri ammaan tana majlisa qabatee jiru humna garagaraatti keessattuu karaa amantii islaamaatti wanti ture amantii islaamaatti walitti hidhaadha. Sunnii fi sunnuma keessa yaada garagaraa warra qabuutu majlisa san qabachaa ture. Amma immoo haala saniin walgahii Shashamanneetti godhachuudhaaf walgahii yaaman irratti majlisii amma aangoorra jiru kun uummata yaamnaan gareen isaan dura dhaabbattu majlisa kanaan isin nun hooggantanii walgahii teessaniis dhufuun walgahii godhachuu hin dandeessan jechuudhaan rakkoo karaa amantiitiin isaan jidduu jechuudhaan ibsaniiti jiranii haalli rakkoodhaa san ta'uudhaan namoota rakkina akka isaan uumees akka kantiibaan himutti eegaa dhuunfata jala oolanii heeraan himannaan irratti gaggeeffame booda manguddoon kun waan amantiitii rakkoo nuti fixate jechuudhaan karaa aadaa fi haala amantiitti akka rakkoon dhumtutti furmaata kennuudhaaf ibsanii turanii garuu karaa sooshaal miidiyaatti wanni gabaafamaa ture akka waan dargaggoonni Oromoodhaa abbootii gadaa takka manguddoota tumqeeroon akka manguddoota reebaniitti ibsaa turanii wanni kun ammaasin akka waan amma ta'etti itti gabaasaa turanii haala kanaa sooshaal miidiyaa deemaa jira. Gaa Bafiqaadu wanni harkaa qabu ammaaf hangana. Waa'ee tasgabbiiti nageenyaaf tasgabbiiti walitti aansinee kan dubbachaa jirru haalli jirus waan kanuma ta'eedhaa fi yeroo ammaa biyya keenya keessa saba keenya keessa wanti jiru waan haala kana ta'eedhaa fi waan akkana irra deebi'ee dudduubamaa jira. Wanti kun waa afarsuu miti. Dhugaa lafarra jiru nama keenyatti himne walitti odeeffannoo dhugaa lafa jiru irratti hundaa'e walitti daddabarsine falammoo maal gochuu qabna waan jedhu irrattis dubbachuu waan qabnuuf naanna'ee kan hiikuu danda'u rakkina kana hiikuu kan danda'u fala kan fiduu danda'u saba warra jaarmiyaa siyaasaa paartilee siyaasaa aangoodhaaf fiiganu aangoodhaaf wal ijaaranii dorgommiirra jiranuu miti. Kuni sobas hin qabu dhugaadha. Yeroo amma jaarmiyaan siyaasaa kamiyyuu of muude anatu saba bakka bu'aa jedhee ofii isaatiif of ijaaree socho'aa jira malee lafa dhidhiitaa jira malee du'a sabaatii fi mancaa'umsa qabeenyaatii fi sababa ta'aa jira malee warri taayitaarra jira jedhanus warri taayitaadhaaf lolanus eenyu isaaniiyyuu bakka bu'ummaa uummataa hin qaban. Inni kaan korojoo hateetti kan achirra taa'aa jiru, inni kaan immoo qawwee qabateetti kan achirra ba'ee taayitaan qabadha jedhe. Kanaafuu sabni waan jiru beekuu qaba. Al tokko jara keenya jaalalli dunuunfatanii jaallatanuus gaarii miti rakkisaadha.
jibbi ija dunuunfatanii jibbanus gaarii miti rakkisaadha. Kanarratti sabni sammuu qulqulluu qabaatee madaaluu qaba waan deemaa jiru jechuudha kanarratti. Nageenya guyyaa guyyaadhaan namni du'aa jira bakka adda addaatti. Keessumaa karaa lixa Oromiyaa kana keessatti adda bilisummaa Oromootii fi warra biyya bitaa jiru ODP wajjiniin waliigaltee dhabameerraa ka'ee walamantaa dhabameerraa ka'ee wal kaaduu waan walii dubbatanii wal kaaduu wal dhoksuu kanarraa ka'ee namni dhumaa jira namni du'aa jira. Kanarratti kan murteessuu qabu ammas saba warri saba kana nama wal ajjeechisuu kanarra deemaa jiran achuma keessa jiru. Kamiin iyyuu haa ta'u warri karaa adda bilisummaa Oromootiin jiranus saba kamiin iyyuu sababa kamiin iyyuu haa qabaatanu nama nagaa ajjeesuun gaarii miti. Kun bilisummaadhaafis loluu miti. Nama tokko lubbuu nama tokkoo dabarsanii lubbuu eenyuutiif lolu. Nama ajjeefnu sana bilisa baasuu qabna. Yoo dhumallee jarri suni mootummaadhaaf hojjetu ta'anii waan godhu ta'anii bilisummaa jara sanaatiif illee qabsaa'uun barbaachisaadha. Nama nagaa ajjeesuun kun eessaaniyyuu nu hin ga'u. Odeeffannoo hin qabnu kana bakka adda addaatti namni du'aa jira, namni kufaa jira, namoonni hin hidhanne, poolisoonni du'aa jiru. Egaa nama karaa keenyaan maaliif loltu jennee maaliif qawwee qabatanii loltu jennee eenyuun iyyuu qeequu hin barbaannu. Namni nan lola jedhu yoo jiraate haa lolu yoo isa baasa ta'e yoo sabaafis hin fayyada ta'e garuu lolli tokko gaafa godhamee jiru mootummaa wajjin hin lola taanaan yeroo dhumayyuu taargeetii godhamuu kan qabu mootummaan warra hidhatee deemu makalaakeyaati. Yoo dhumayyuu sumayyuu yoo itti dhukaase ofirraa ittisuudhaaf. Kan kanarraa hafe poolisii miskiina ajjeesuun homaa miti. Yoo danda'ame qabanii qawwee irraa fudhatanii deemi jechuudha. Kunis jarri ijoollee qabu maatii qabu akkuma nama tokko. Kuni baay'ee rakkisaadha waan jiru kana walxaxaa akka inni deemu waan godhaa jiru. Eenyuun iyyuu hin fayyadu. Eenyuun iyyuu moosisuu waan danda'u miti. Kana hundumtuu karaa adda addaatiin ittuu ilaale. Keessumaa warri bilisummaa sabaatiif qabsoofna jettan yoo jiraattanii lubbuun Oromoo tokkollee yaadaan isiniin waan addaan ta'anii fi lubbuun nama tokkollee harka keessanitti baduu hin qabu. Ajjeesuus hin qabu. Deeggartoonni keessan warri bakka adda addaa hidhatanii maqaa keessaniin deemu yoo jiraatan warri bosona jirtanii lolla jettan yoo jiraattan jechuudha. Kanarraa jalqabu. Kamiin iyyuu tanaan bilisummaadhaafis maaliif namni lolu yoo jiraate dura wanti inni gochuun irra jiru diina hir'isuudha. Baay'ina diina isaanii hir'isanii fira baay'ifachuudha. Kuni rakkina guddaadha amma kan ilaalaa jirru. Namoonni karaarra deeman Dambidoolloodha jalqabanii amma Naqamteetti amma gubbaatti karaarratti reeffa arginaa jedhu namatti du'aa jedhu waan kana dhaga'aa jirra. Eenyutu ajjeesaa jiru? Maal isin godhe namni harka duwwaa deemu ala ajjeestanii jettan namni taa'ee biddeena isaatiif namni maal isin godhe? Warra hidhatee wajjiniin wal lolaa warri makalaakiyaa soo taatanii warri hidhattanis warra hidhatee isinitti dhufu wajjiniin wal lolaa hin lola hin jennu kanarratti lola maaliif loltu hin jennu warri biraa dubbatan isaan nu dhimma keenya miti. Karaa biraatiin ammas waan kana warri akkuma kaafnee irra sila paartiin kamiyyuu muudama sabaatiin eeyyee sabaatiin kan taayitaarra jiru hin jiru. Jarris wal beekuu sabnis hin beeka. Garuu nuyi kan sabaaf beeku nuyi kan biyya sanaa fi carraa biyya sanaa murteessuu kan danda'u waan biyya sana keessa jiru irratti karaanis dhugaanis nuyi jedhanii warri dubbatan kuni keessumaa warri dabballoonni paartii biyya bitaa jiru kana keessa jiranu waan hadhaa toxic hadhaa warri dubbatan warri godhan kuni waan rakkina kan babal'isaa warra jiranu keessaa tokkodha. Yaanni argannus waan namni dubbataa jirus yaanni argannu kanuma. Kanaafuu amma danda'ametti warri dabballoonni OPDO kunis waan akkanarraa of eegu. Nuyi mootummaan eega jettanii mootummaa fakkaattanii amma mootummaa geessanii garaa bal'attanii jiraachuu qabdu. Waan kana lolaan fixuun
hin danda'amu kun nu galafa jiru of gowwoomsuu yoo ta'e malee waraanaan dhaabnaan finna jechuun hin danda'amne mootummoonni kanaan dura darban waggaa meeqa yaalaniiru hin dandeenye. Kana karaa nagaatiin karaa beekumsaa karaa qarooma irratti hundaa'een karaa aadaa keenya irratti hundaa'een walitti dhufanii yoo fitan malee kun hin danda'amu. Dabballoonni waan dubbattan kanarratti of eegaa waan gootan irratti of eegaa warri biraa immoo warri qaama jijjiiramaa hamma kana wajjiniin qaama abjuu gaarii qabaatee dhiyaachaa jiru kanaan keessa galtanii taayitaa argannaa laata jettanii jala fiigdan muudama argannaa laata jettanii jala fiigdan. Abiyyiin lammaa waan jara dubbatu dubbannee jara deggirree jara gammachiifnee waa argannaa jettanii isa biraa irratti dhakaala darbattanu rakkisaa jirtu. Warruma hooggantoota kanayyuu saba kana hoogganuudhaaf ol baane of kennanii jiranu kanayyuu deebiftanii rakkina keessa xaxaa keessa galchaa jirtu rakkina keessa galchaa jirtu jibba uumaa fi jirtu malee firummaa uumaa fi hin jirtan. Warri taayitaadhaaf fiigdan warri muudamaa fiigdan rakkina amma deemaa jiru kana keessa amma danda'ame of qusadhaa. Yoo beekumsa qabaattan yoo dandeettii qabaattan taayitaas ta'e muudama beekumsa keessaniin dandeettii keessaniin argadha. Wanta kana mul'ataa jira hin argina karaa adda addaatiin warra baasanii dubbatanus jiru warri saba keessatti immoo walii gaddeemanii hojjetan sabnis kana beeka. Warri biraa immoo bu'aa ABO'dhuma kanaa fi ODP kana yookaan immoo gareewwan Oromoo kana walitti buusuudhaan wal waraansisanii tokko dadhabsiisanii tokkotti hirkatanii bara dabarfatanii bor waan barbaadan argachuudhaaf taayitaatti ol ba'uudhaaf yaaliin jarri hin goone hin jiru. Jarri kunis karaa adda addaatiin karaa miidiyaa adda addaatiin sooshaal miidiyaa haa ta'u ministirii miidiyaa irratti ol ba'anii wanti jarri dubbachaa jiran. ABO balaleeffachuun jara Daawud Ibsaa Fannisaa hidhaa jechuun jara biyya Itoophiyaadhaafis yaadanii Oromoodhaafis yaadanii miti. Kana yaaduu qabna kan nu caalaa yaadu kan waliif caalu wal yaaduu waliif yaaduu qabu nuufi. Jarri kun ODP bira dhaabbatanii Abiyyiin hin deggara lammaa hin deggara jedhanii warri odeessanii dubbatan kun deggarsi jaraa bulee oolee garamitti deemaa jiru fuula duratti arguu hin dandeenya. Karaa biraatiin ammas kan akka kaardii ta'ee ittiin taphatamaa jiru addi bilisummaa Oromoo yookaan hidhattoonni warri qawwee hin hiikkannu jedhan kuni TPLF warra aangoorraa gadi bu'an TPLF jala gana jaraan hidhatu jaraan deggaramu wanti jedhu ololli karaa adda addaatiin oofaa jiru. Bakkuma jennu warri OPDO keessa jiranus warri taayitaarra jiran tokko tokko gadi ba'anii miidiyaa irratti kanuma dubbataa jiru walitti dhiyeenya qabu jedhu. Warri biraas immoo warri maqaan dhoofne kanuma kaasaa jiru jibbiinsa uumuudhaaf kana kaasaa jiru. Karaa kanaatiin adda bilisummaa Oromoo yookaan immoo warri hidhattoonni kun qawwee hin hiiknu warri jettan kun amma danda'ametti maqaa keessanis eeggachuu qabdu. TPLF kaleessa warruma uummata Oromoo obboleewwan keessan fixaa ajjeesaa lubbuudhaan awwaalaa turedha jarri kun. Jara irra jarramasiin dhaabbatanii gargaarsa jaraatiin argattanii saba Oromoo bilisa baasna yoo jettanii yaaddan taatanii gowwummaadha isinis hin fayyadu. Karaa kanaatiin maqaa keessan tureessuu hin qabdan. Illolinaan jedhu ammas irra deebine yoo illoluu barbaaddan saba keessan keessa taa'aatii saba horadhaatii jaalala sabaa argadhaatii godhaa malee warra biraa kanarratti warra kaleessa saba sana ajjeesaa ture obboleewwan keenya ajjeesaa ture ilmaan keenya fichisiisaa ture har'aa gaaromanii isin gargaaranii jaratti hirkattanii saba keenyaafis biyya sanaafis wanti jarri fidee hin jiru kanarratti karaa hundumaan yoo of eeggannoon hin barbaachisa. Hiwaatiin jala TPLF jala sittanii gargaarsa sabaa yookaan jaalala sabaa arganna jechuun rakkisaadha. Kana karaa biraa asamma sila kaasne kana mashaashamanii ati jetti kana karaa adda addaatiin itti fayyadamanii itti dubbachaa jiru. Isuma jennugaa dargaggoota Oromoo akkana godheera yookaan ABO ta'uu danda'a yookaan ODP ta'uu danda'a. Abbootii amantii illee ajjeesaa jiru sana jedhanii waan talle dubbatamaa jira. Sababiin kun sababa amantiidhaan wal qabatee waan ta'eedha. Sababa amantii immoo kan ammoo siyaasaan itti fayyadamanii deebisee wanti kun sila haasa'aa turreedha. Waan xinnoo sababa keessaa funaananii
akka walitti nu buunu maqaa namoota adda addaa xureessuu maqaa qaamota adda addaa xureessuudhaaf waan fayyadamaa jiranuu fi amma danda'ametti waan sooshaal miidiyaa irratti deemaa jiru kana dhaggeeffatootaaf daawwattoota sagantaa kana namoonni keenya of eeggachuu qabnu wanti deemaa jiru hundumtuu dhugaadha jettanii fudhattanii wal miidhuutti akka hin deemne warri biraa sababa qabu. Kanarratti of eegguu akka qabnuudha kanarratti wanta dabaluu barbaadu amantii siyaasatti hin fayyadamne. Rakkinni amantii yoomiyyuu jira addunyaa keessa jira biyya keenya keessa wal dhabeessi jira doktariin irratti waan tokko irratti wal dhabuun jira. Ammanas nama amantii miti beekee nama dubbises miti magarsaan kana na caalaa beeka rakkina gara sanan jiru garuu amma danda'ametti warri siraasa hojjanna jettanu rakkina xinnoo wal dhabiinsa amantii gidduu jiru siyaasatti deebiftanii itti fayyadamuu kana keessa cubbuudha salphina kun kana gochuun. Kan biraa isa amma ati sila kaaste Affaar keessatti waan deeme gidduu kana waan nama dhibaa jirudha. Affaar keessatti walitti bu'iinsi uumame guyyaa wixata darbeetii jalqabee amma waan jirutti gara ifatti wanti dubbatame namni 4 du'ee namni 13 madaa'eera. Namoonni kun warra namoota qawwee hidhatanii poolisii mootummaatii wajjiniin lolaa turanidha. Isa humna addaa mootummaa naannoo Affaar keessaa bahee wajjiniin wal lolaa karaa cufanii achi Asabirraa gara Jibuutiirraa gara Eertiraatti gara Finfinneetti gara Asmaraatti kan deemu karaa hunda cufanii waan kana gochaa turu. Kuniyyuu kun waan nama dhibu miti. Alaabaa mootummaa naannoo Affaar gadi buusanii kan naannoo Sumaalee warra ol fannisanii. Akka beeknutti namoonni kun namoota abdii ileetiin aadatanudha. Wanti kun babal'achaa jira biyya keessattis baay'ee babal'achaa jira amma immoo gadaangaa darbee deeme Affaar keessa galanii waan akkanaa gochaa jiru. Jibbinus jaallannus gocha kana dugda duubee warri TPLF warri kanaan dura liyyuu poolisii Sumaalee sana ijaaran warri jara deeggaranu jiru. Kana booda liyyuu poolisii wanti jedhu jiru jarattiin kun wambadeedha. Shiftaadha. Warra kana irratti ammas xiyyeeffannoon baay'een godhamuu qaba. Ammas saba keenya karaa adda addaatiin miidhaa jiru, waraanaa jiru. Karaa dhiyaatiin magara naannoo Affaaritti immoo deebi'aniiru. Wanti kun naanna'ee gara walakkeessaatti ol dhufee balaa adda addaa fiduu danda'uunsaa waan hin hafneedhaa fi amma danda'ametti jara keenya warri keessumaa Oromooniif Oromoo wal lolaa jirtan kuni isin asitti wal nyaachaa isin asitti wal lolaa jirtu diinni immoo sabni biraa immoo karaa biraatiin isa warra abdiilee isa jennu maal isa jennu warra TPLS warra biraa isa jennu albee isiniif karachaa jira. Isin immoo asitti wal nyaachaa jirtu asitti wal lolaa jirtu. Amma danda'ametti jarana beektonni jirtu. Kanarratti ammas mari'achuun haasa'uun gatta'anii dubbachuun barbaachisaadha. Qawwee hiikaan kun yeroo baay'ee irra deddeebinee dubbanneerra. Nuun galu ammas ifa miti Addisuu Araggaa waan dubbate haasofteef taati ifa miti maaliif qawwee hiikkatuudha jarri kun qawweedhuma isaanii qabatanii saba keessa nagaadhaan akka ta'an godhamuudha amma yeroodhumaaf saba Amaaraa keessa magaalaa Gondor keessatti dhukaasaa deemu miti kana baatti ol baane sabni Tigraay harki 90 hidhatee jira dhiirris dubartiin akka kanatti waan kana gochuun hin danda'amu kanarratti dubbatti hojjetanii hin danda'amu. Fageenya irratti jirra garuu muuxannoodhuma naannoo keenya jirurraa naannoo Oromiyaa jirurraa ilaalle akka kana gochuun hin danda'amu. Hiikkachuu diddanii hiikkachuu qabdu ani immoo hiikkadhu waan kana hiikkachuu kana qawweedhuma wajjiniin ta'anii karaa nagaatiin waan waloo irratti wajjiniin hojjechuun hin danda'amu waan kana irratti yeroodhaaf. Kana hin beeku magarsaa ona caalaa beekte yoo waan ifa ta'e qabaatte natti himuu dandeessa. Ankanan isirratti dabaluu barbaade kanuma waan kanarratti wanta itti dabaltu yoo jiraate wanta dabaltu jiraate mee itti dabaleeti gara naannoo keenyaatti immoo maaltu deemaa jira waan jedhu itti darbinaati. Kanarratti waan nagaa kun yaaddoo ta'ee nama hundaa'u yaaddeessaa jiraachuudhaan kan ka'e har'aanta nama kana guyyaarraa dhaabbanni Arbanyoosh Gimboo Sabaattiitis
haala kanarratti ibsa kennanii jirani. Ibsa kanarratti ibsa maqaa dhaabaatiin kan kenne barreessaa dhaabaan dargaa jiru siggeeti. Wanni inni jedhe biyya teenya keessatti ammaan tana karaa nagayaatiin qofa qabsoo yoo goone malee qabsoon karaa hidhannootiin godhamu gaaga'ama guddaa biyyatti waan fidduuf karaa nagayaa qofaan qabsoo godhuutu nu baasa jechuudhaan dhaabbanni Arbanyooch Gimboot Sabaattiitis ibsa kennaniiti jiranii haala kanaan miseensota waraana isaanii kan Eertiraa ture nama 300 achumatti Eertiratti hidhannoo irraa eeggachiisuudhaan mooratti naquudhaan akkasuma ammallee warra biyya keessa sosso'aa turan nama 500 ol kaampitti mooraa kaampitti galchanii akka waan silaa barbaachisu godhaaf jiran ifatti ibsanii jiran jechuudha. Yoo haalli nagayaatii fi humni xiqqawwee qabatte biyya keessaa tartiibaan hin galletti wanni filannoo jedhamtus yaaddoo guddoo keessa jirutti himaniiti jiran. Bafqaaduu qabxii ati malee kun kaampi irratti wanni jechuu barbaadu haala amma biyya keessa jiru hedduu naannawa lixa Oromiyaatti ijoollee qawwee qabattee daggala keessaa qabsoo goneettu wajjin waa'ee TPLF tu gargaarsa kennaaf juututu oofamaa jira. Kunis tarii laata haalli aktivistoonni TPLF sooshaal miidiyaa irratti fi barruu adda addaa irratti godhaa jiranis akka waan isaan gargaaraniitis fakkeessaati jiranii. Kunis tooftaa warri TPLF garaagarummaa nama jidduutti fiduudhaaf hojjetu. Kanaafuu keessattuu namoonni Oromoodha waan aktivistoonnii fi gareen TPLF sooshaal miidiyaatti fi waan adda addaa irratti miidiyaalee garaagaraa irratti maxxansitu ilaalanii akka dogoggora keessa seenne jechuun dhaamuu barbaade. Maaliif isaan jeeqama guddaa fi keessattuu Oromiyaan akka dirree waraana taatutti dhiibbaa guddaa godhaniif miidiyaalee garaagaraa irratti wanni isaan ammaan tana babal'eessan akka Oromiyaan tasgabbii takka illee hin qabnetti himaa waan jiraniif if eeggannoon cimaan barbaachisaadha jechuun itti dabaluu barbaade Bafqaaduu. Gimboot Arbanyooch Gimboot Sabaatti ibsa baaseera. Ibsa kenna irratti hooggantoonni jara waan dubbatan qabu waa'ee hidhannoo kana irratti hin barbaachisu biyya diigaa kamuu hin jiru jedhanii dubbataniiru. Waan gaariidha. Kaleessas immoo waan dubbachaa turan yaadachuu qabu. Rakkina biyya keenya keessa jiru karaa nagaatiin fedhii keenya hojiirra oolchuu hin dandeenye jennee qawwee qabannee gadi baanee irra jedhanii dubbachaa turanii. Egaa namni du'a barbaadu hin jiru. Namni lubbuu ofii jibbu hin jiru. Yooduma rakkateedha namni qawwee qabatee kan gabbaa'u akkuma jarri kaleessa gochaa turanii. Har'as immoo rakkinni jaraa hiikamnaan jarri karaa qabsootiin karaa nagaatiin qabsaa'uu danda'anii biyyatti galanii socho'uu dandeenyu jijjiirama biyya sana keessatti deemaa jiruuf immoo gumaacha gochuu danda'uun jaraa gaariidha. Warra biraatiin sigaa kottaame teenyee karaa nagaatiin qabsoofna jedhanii waamicha gochuunis gaariidha. Garuu quuqaa ofii rakkina ofii abbaatu beeka. Kana galatoomii gara naannoo keenyaatti maaltu deemaa jira? Ollaa keenya maaltu jira waan jedhutti deemna immoo amma immoo akkuma kanaan durarra dubbachaa turre maaliif ollaa keenya dhaggeeffannaa? Maaliif waa'ee ollaa keenyaa ilaalla gaafa jennu bornutti dhufa dhimma keenya wanti kuni. Kanaafuu ollaa keenya keessa maaltu deemaa jira waan jedhu ilaaluu qabna. Olloota keenya keessa kanarra ilaaluudhaaf deemnu dhimma Eertiraati. Eertiraa irratti wanti dubbatamaa jiru akkuma kanaan dura walitti kaafnee dubbachaa turre. Daangaan eega baname booddee namoonni karaa adda addaatiin bilisaan asiif achi deemaa jiru gara Itoophiyaatti, gara Eertiraatti, gara Eertiraatti, gara Itoophiyaatti. Warri nagadaa deemanus, warri immoo kola galtummaa gaafachaa jiranus akka jiranu kanaan dura deddeebinee gabaasaa turre. Amma gabaasni tokko tokko gaafa ala ba'u karaa Zaalambassaatiif Saraahee gidduu jirutti keellaan cufameera waan jedhutu jira. Ethiopian Observer barroon jedhu tokko akka dubbatetti cufameera. Sababa isaa dubbachuun hin barbaanne jarri lammanuu waan jedhu kaasee ture. Achi immoo sagaleen raadiyoo Jarman akka jedhutti konkolaatonni gara Itoophiyaatti gara Eertiraatti deemanuu waraqata eeyyamaa kan ittiin darbitanii deemuu ittiin dandeessanu nutti agarsiiftanu malee darbuu hin dandeessanu jedhanii dhaabbatanii jiru wanti jedhu kunatu jira. Egaa kanaan dura kaasneerra daangaa irratti amma kanaan duraatti qaraxa faayituun kaffaliin waan barbaachisaa ta'e biyya tokko keessaa gara biyya tokkootti gaafa darbanu waan barbaachisaa ta'e formaalitii adda addaa ittuu hin guutiin deddeebi'aa ture. Wanti kun itti fufuu hin danda'u. Seera qabachaa deema. Biyyi lammanuu taaksii argachuu qabu kellaa irraa.
waan darburraa waan jedhu irratti dubbachaa ture. Sana ta'uu danda'a laata. Karaa biraatiin immoo tasgabbiidhaaf nageenyaaf waan walitti dhufe ta'aa laata wanti kun sodaa qabamu. Gadda torban darbe kan dubbatamaa ture Eertiraa keessatti namni kanaan dura ministeera ittisa biyya Eertiraa turan Sibaat Efreem irratti yaaliin ajjechaa godhamee ture waan jedhu dubbatamaa ture. Isarratti warri aktivistoonni TPLF waan adda addaa dubbachaa turanii achi keessattis Eertiraa keessatti tarii rakkinni uumamuudhaaf deemaa jiraa fi kanaaf warri Eertiraa kun kellaa jaraa daangaa jaraa irratti ilaalcha adda addaa yookaan immoo sakatta'umsa adda addaa eeyyama addaa barbaaduudhaaf deemaa jiru immoo wanti jedhu kun ilaalamuu qaba. Kaasnee irraa namoonni kola galtummaa Itoophiyaatti galanii gaafachaa jiran yeroo yeroodhaan akka dabalaa deemaa jiran gaafachaa turre kun loltoota mootummaa Eertiraas dabalatee rakkina uumaa akka jiru dubbachaa turre. Kanaanis wal qabatanii sodaa qabu laata. Kellaa jaraa cufanii booddee haala kanaan dura deemaa jiru ji'a 3-4 darban keessa deemaa jiru kana geeddaruu barbaadu laata wanti jedhus itti ilaalamuu qaba. Akkuma karaa kanarratti mootummaa lammaniin iyyuu Eertiraanis Itoophiyaanis waan dubbatan hin qabanu karaa Zaalambasaatiin amma kellaa cufuu kana irratti waan ta'e hin beeknu. Wanti ta'uun irra jiru garuu fuula durattis ta'uunis kan irra jiru balbalicha akka jirutti gara lammaniin iyyuu bananii namni ol yaa'ee gad yaa'ee wanti barbaadu gochuun suni amma tokko ittiin fuudhu seera qabachaa deema. Kanas ilaaluu qabna waan ta'uu qabudha. Karaa biraatiin achumaan Eertiraadhaa ol ceenee egaa Sudaanitti ceena. Waa'ee Sudaan torban darbe kaafnee durree sababa daabbootiin Atbaaraadhaa fi Asgadaafriif irratti waan ka'ee amma Sudaan hunda waliin ga'eera. Rakkinni suni Kaartuum keessatti rakkina jira. Albashiriin kottuu bu'i jedhaniiru. Beekama Ahmad Albashirii waggaa 29 kan biyya sana pirezidaantii ta'anii bitanii jeeneraalli suni amma biyyattiin suni rakkina keessa akka galaa turte kanaan dura gabaasaa turre rakkina sharafa alaa akka qabanu rakkina horii akka qabanu gabaasaa turre rakkinni suni ammas jira kanaan wal qabatee daabboo irratti gatii dabaluudhaan wal qabatee immoo ka'ee rakkinni cimee biyya sana keessatti babal'achaa deemaa jira. Poolisiin dhukaasaa jira. Humni hidhatee humni biyya ittisaa keessa galee bakka adda addaatti tarkaanfii fudhachaa jira. Hojjettoonni mootummaa, doktoroonni kanittuu hin hafin warra daabboo gaafate duwwaa sanatti hin ta'in warri daabboo bituudhaaf illee humna qabullee doktoroonni warri yuuniyoononni adda addaa waan kanarratti hirmaatanii amma ammaatti jeequmsi biyya sana keessatti fufee jira. Albashiriin bu'ii jechaa jiru. Albashir irraa jaarsa waggaa 74ti. Imbu'umoo qawwee isaaniitiin warra isaanii itti amanu warra isaan naannoo sana jirutti fayyadamanii qawweedhaan turuu danda'u immoo waan jedhuutu jira. Akka wanti kun malu waan boodatti deebi'u hin fakkaatu. Sagaa Arab Spring jedhamee kanaan dura biyya adda addaa keessatti Tuniziyaa keessatti biyya Misir keessatti ka'aa ture. Suni amma Sudaanitti deemee natti fakkaata. Wanti kun Albashiriin taayitaarraa buusee jijjiirama gara biraatti deemuu danda'a. Jijjiirri kun maal ta'uu danda'a? Maal nuu fayyada? Balaa maalii nutti fiduu danda'a? Ollaan keenya tasgabbii dhabnaan amma tokko biyyi keenya tasgabbii hin qabdu. Kanaafuu maaltu ta'uu danda'a Sudaan irratti jennee yaaduu qabna jechuudha. Haala amma jirutti karaa mootummaatiin kan jedhu namni 12 du'eera kan jedhudha. Warri immoo mormitootaa jiru kan akka uumaa paartii fa'aa warra Saadiq Almaayidiin kufan jarri immoo nama 22tu du'ee jedhanii dubbachaa jiru. Karaa biraatiin Amnesty International immoo namootan yookaan maddiilee oduu amanamaa ta'an irraan argatte jedhee namni 37 akka du'ee argateera jedhee amma har'aatti wanti jiru kan agaa karuu kamiin iyyuu ta'u 12 22 37 ta'u namni du'aa jira. Kanaafuu waan ta'u hin beeknu dubbiin sababa daabboo kanaan kaate gara seenitti deemtu hin beeknu. Karaa biraatiin gaachuma Sudaan keessattuu hin bahin gara Sudaan kibbaan wal dhufnu warri Salvaakiirii fi Riek Maachar kanaan dura dubbachaa ture sun walii galanii nageenya uumamee taayitaallee walii qoodanii hojjechaa turanii dhukaasa dhaabnee irra jedhanii turanii garuu IGAD immoo dhukaasan sun dhugaa dhaabbachuu isaa hamma gandatti gadi bu'ee hilaaluun qaba to'achuun qaba jedhee
qaama addaa dhaabeetu iyyuu hojjechaa ture. Garuu gidduu kana qaama ammam dhukaasni sun dhaabbateera waliigalteen sun ammamitti hojiirra oolaa jira jedhee qaama ordofu sanarratti dhukaasa bananii namoota qabanii hidhanii namoota reebaa jiru waan jedhu gabaasa dhiyeessee Sudaan kibbaa irratti komisaa dhiyeesseera. IGAD kuni biyyoota naannoo sanaa keessaa warra ba'e waa'ee IGAD caalaan keessan hordoftoonni oduu kanaa nu caalaa beektu. Kanaafuu maal fakkaata inni achi Sudaan kibbaa keessattis deemaa jiru nageenyi suni amma hojiirra oolaa jira. Abdii maalii qabna karaa sanaanis wanti jedhu kunis ammas achi keessaas shakkii guddaatu jira. Karaa Sudaan kibbaas kan jiru kana IGAD fi mootummaan biyya sana walitti bu'aa jiru, wal komataa jiru, wal kasasaa jiru jechuudha. Kanas dhaggeeffadha. Karaa biraa gara baatiin kan deemee jennu Sumaalee keessatti yeroo adda addaa kan dubbachaa jiru ajjeechaan Ameerikaan reebaa jirti, Albashir akkana gochaa Al-Shabaab kana gochaa jira jennee dubbanna, ISIS kana gochaa jira jennee dubbanna, humna adda addaatu jira achi keessa jennee dubbanneerra. ISIS jira, Al-Shabaab jira, ISIS fi Al-Shabaab wal lolu gibira irratti taaksii irratti kana sassaabachuu qaba, na sassaabachuu qaba. Asirraa anatu fudhata waan jedhu irratti horii irratti wal lolu mootummaanii fi Al-Shabaab mootummaanii fi ISIS wal lolu amma gidduu kana dheengadda mootummaan Puntland loltoota ISIS kanaan wal lolanii gara nama 7 ajjeefneerra jedhaniiru. Egaa ilaala Al-Shabaabis ISISin alolu Sumaaleedhaan lola. Mootummaan biyya sana Al-Shabaabiin isa lolu ISISin isa tolu Sumaaleedhaan lola wal ajjeesa. Warri ajjeechus immoo bakka biraa warra jirudha. Egaa Al-Shabaab isa du'u, ISIS isa du'u, mootummaan Sumaalis kan Puntlandis aduu kan du'u Sumaaleedha. Kana wanti biyya sana keessa jiru. Amma dheengaddaa ammas Moqaadishoo irraa mootummaan Moqaadishoo naannoo sanatti nageenyan qaba jedhee Al-Shabaabiin kanaan duratti keessaa baasanii argatanii jiru. Garuu dheengaddaa kiiloomeetirii 31 irratti Moqaadishootti jechuudha. Finfinnee irraa amma Dukaam jechuudha yoo xinnaa iyyuu bakka Daalotaa jedhamtu tokko jirti gara Bishootuutti gaafa deemtan. Achuma magaalaa Moqaadishoo keessatti jechuudha. Gara nama 4 ajjeesaniiru achirratti Al-Shabaabiin lolli ka'ee jechuudha. Wantichi gara magaalaattis deemaa jira. Akka wanti ilaallama Sudaaniin kaasnee Sudaan kibbaa Sumaalee kaasneerra maal jedhu alan waa'ee nama biraatiif jedhan lesobolosiyamaa laneebileessimaa jedhu warri ollaa keenya. Biyya namaa keessatti wanti ta'aa jiru kun ala dhufu nurratti maaltu ta'uu danda'a wanti jedhu kun jira. Har'a wanti biyya keenya keessatti deemaa jiru lafa keenya irratti deemaa jiru kun bor waan fafa biyya namaarra dhagaa jiru kana gara sanatti nu geessaa laata? Gara diigamsuutti nu geessaa laata? Deebinee gara walajjeesuutti nu geessaa laata? Onag abaa'oo baaloo sana jennee gara walajjeesuutti tokko ajjeefnee tokko gootummaa keenya farsuu irratti nu geessaa laata? Waan jedhu sodaa qabna. Kanaaf dubbanna. Waan biyya ollaa keenyatti ta'aa jiru, waan ga'ee biyya ollaa keenyatti ta'aa jiru dhaggeeffannee isarraa barannee waan gaarii gochuu qabna. Aadaa keenyatti fayyadamuu qabna. Abbootii keenyatti fayyadamuu qabna. Hin jiru al tokko cabnaan waraanaan cabnaan al tokko diigamnaan deebi'uun hin jiru. Ilmaan keenya yaaduu qabna. Hundumtuu itti gaafatamummaan nutti dhaga'amuu qaba. Jaarsa hamaan ta'e gorsan baay'isee dhiifama. Egaa lola duwwaa miti balaan adda addaas nu fixaa jira. Amma gabaasni gidduu kana ba'u bara 2011 jalqabee naannoo biyya keenyaa sanatti Itoophiyaa dabalatee Sumaalee dabalatee beelaan nama 200,000 fi 60,000tu du'e beelaan. Kanaafuu amma danda'ametti nageenyi barbaachisaadha. Beelaan dhumaa jirra, maaliin du'aa jirra. Kanaan immoo waraanaan immoo wal fixuu hin qabnu. Waan jedhuun qabaa. Isarraa hafe immoo torban dhufu immoo iftaan immoo gaafa jimaata immoo waan jiru irratti immoo walitti deebina. Kanaafuu argaa dhageettii keenya kan har'aa asuma irratti raawwanna.
dhaggeeffatootaa fi daawwattoota keenya qophii argaa dhageettii har'aa kan isinii qopheessine isinii dhiyeessine ani Bafqaaduu Morodaatii fi Magarsaa Boonaati. Jimaata qophii biraatiin amma walitti deebinutti qophii keenya har'aa asumatti xumurra. Bakka jirtanutti wal kabajaa wal jaalladhaa walitti deebinee wal arganutti nagaa ta'aa nagaatti.